Jirtu jirtu ilmaan Oromoo qaqqaali sagaleen kee yeroo dhagaame ergaa gabaabduu wayii dabarsuu barbaada. Waan sirritti waan baay'ee barbaachisaadha. Garuu haasaa naasa yookaan irratti uummanni Oromoo uummanni bal'aan na of kolchaa isin hin jedha. Sagaleen hin jiru sila maali rakkoon sagalee sagalee kana? Sagaleen kiyyan dhagaamu ammallee? Sagaleen jira. Lammi lammiif ka jedhu kuni maa kolfafati? Maa kolfita sila waan anaasaa wedduu iyyuu hin beektu mee? Maaltu si kolfisiisa? Jalqaba waan anaasaa wedduu adda baafadhu mee? Maaltu si kolfisiisa? Waan kolfaa maal argite? Sagalee jiraa? Hin jira moo hin jiru? Sagalee yoo jiraate sa'atii kiyyatti fayyadamuudhaaf jecha sheer naa godhaa namni keessa jirtan kuni marti. Wanni amma deemaa jiru waan jajjabaa kana dhiisi hin gorsini uf. Gorsaa miti ani shamarranii miti ka gorsuu barbaadu. Wallaahi billaahi waan baay'ee gaarii wayii dubbachuu barbaada. Dhiifamallee naa godha. Viidiyoo amma gadi dhiifame san irra deebi'ee daawwadhee jira. Viidiyoo san laaleetiniin ijoollee dhiiraa, ijoollee viidiyoo san gadhiisan akkasuma deebisee ilmaan Oromoo guutuu warra viidiyoo dubartii yeroo baay'ee agarsiisu kana biyya Arabaa keessa ta'anii, dowlaa Muslimaa keessa ta'anii rakkoo kana shamarranii waliin dalagaa jiran kanarratti ani ergaa qaba. An akka tokkotti wanni allaalu viidiyoon har'aa kuni viidiyoon har'a gadi dhiifame kuni viidiyoo kanaan dura hundaanuu adda. Isa kanaan dura dalagame, kanaan dura gadhiisaa turtan viidiyoo biyya kam keessattuu argameen kophaadha kun. Maaltu kophaa isa godhaa? An akka biritti ilaala. Viidiyoo kana akka biritti madaala. Akka biritti ilaalaa jechuudha. Kanaafi hundi keessan viidiyoo kana dhageeffachuu barbaaddu, haasaa kiyya na dhaga'uu barbaachisaa, sheer gootanii nama baay'ee biraan naa gayaa. Namni baay'ee naa dhaga'u gara tokkoon akka araaraallee dubbachuu barbaada. Gara tokkoon akka jaarsummaa jaarsa wayii akka nama araaraallee ta'ee jidduu bu'uu barbaada. Maaliif? Rakkoo cimatu dhufaa jira, rakkoo cimatu deemaa jira. Rakkoo deemaa jiru kana an akka dhuunfaa kiyyaatitti waan na dhagaame jira. An amma araaru araara dhufe. Araarri ati dhufte maali waan jedhu yoo dhuftan an araara barbaada. Araarri ati barbaadu sagaleen hin jiru. Banne nama garii gurri keessan hin dalagu. Sagaleen hin jiru. Sagaleen hin jiru. Nama laman naan jedhe agammaati. Sagaleen hin jiru jettan namni lama. Sagaleen hin jiru. Mee ka harka naadhaa jirtu Rashaad sagaleen jira. Faatumaa Kadiir sagaleen jira. Falmataa Oromoo sagaleen jira. Falmataa sagaleen ni jira. Ibsaa sagaleen ni jira. Yoo jiraate sheer gootanii, isin martuu sheer gootanii ani araara dhufe. Ani araara dhufe. Maal araarsuu deemtaa yoo naan jettan waa takka tuna dhagayame. Viidiyoon ijoolleen kaleessa waraabanii fi viidiyoon kanaan dura ijoollee shamarranii irratti ijoolleen teenna gadi dhiisaniitiin sooshaal miidiyaa irra oofaa turaniif ammaa kun wal adda. Wal adda jechuun kuni waan biraati. Ani tokkoffaa ofii keenyaa wal xaqqaa waa dhiifnu. Oromoo taanee jechuudha. Ka biyya keessaa mootummaan nu ajjeesu nu gaya. Ka biyya keessaa mootummaan nu fixaa jiru nu gaya. Nutis biyya Arabaa keessatti tarkaanfii walirra fudhachuu qabna. Wal balleessuu qabna. Rakkoo walirraan gahuun dirqama nurra ta'uu qaba. Maaliif? Ani akka namni baay'een mooshinii keessa galee dubbataa jiru argaa jira. Viidiyoo kanarratti uummanni Oromoo dhibbaan dhibba ijoollee kanarratti waan tokko murteessuudhaaf qophooytanii jirtan. Ijoollee amma viidiyoo kana gadi baasan murtiin tokko akka irratti dabruuf qophootti jirtan. Ijoollee tana qabachuun qallaali. Suudi Arabiyaa keessatti ijoollee tana qabnee seeratti dhiyeessuun salphaadha.
tokkoffa shamarran san haaluma salphaatti ijoollee san ijoollee shamarranii sun qabsiisuu ni danda'an. Ijoolleen sun irra ijoollee san waliin hin jirtu ta'a. Munkiin achii bahuu danda'an. Ijoollee san qabsiisuu irratti jalqabamee haa dhaabannee wallaalu. Ani akka araaraa dubbachuu barbaada. Akka dhiifamaa wayiitti isa dhumaa godhuu barbaada garuu. Haasaa kana ilmaan Oromoo ta'ee namni viidiyoo dhalaa kamuu baasee sooshaal miidiyaa irratti maxxansu tokkoffaa dogoggora. Haadha kee yaadachuu qabda. Obboleettii kee yaadachuu qabda. Abbaa kee yaadachuu qabda. Ani dhiifama naa godhaa ilmaan Oromoo. Maaliif waan akkanaa dubbattaa? Maaltu si galchee ijoolleen sun adabamtu warri jettan dhiifama naa godhaan akka kiyyatti bakka kanatti jaarsummaa seenuu barbaada. Beekeellee osoo hin taane rakkoo ijoollee kanarra dhufu waan beekuuf. Ani viidiyoo ijoollee shamarranii amma gadi ba'e kana akka yakka gudeeddaa yookaan daffaruu ija jedhamu san shamara gudeeduu beektu dirqamaan. Dirqamaan shamara takka gudeeduu walqunnamtii saalaa dirqamaan irra raawwachuu. Viidiyoon kun akkasii fudhatama. Har'a araba tokko bira dhaqee. Nama iqaamaa tokko qabu qabadhee viidiyoo kana qabadhee ijoollee san yoo qabe umrii waggaa 10 olitti adabsiisuu danda'a. Waggaa 30 adabsiisuu danda'a. Nasbee isaanii adabsiisuu danda'a. Viidiyoo nama gadhiifame viidiyoon qallaalii isin fakkaatu kun. Wallaahi waqasa man billaahi dubbii dhugaa isinitti himaa jiraan. Kakanaan dura shamarran fedha isaaniitiin kaartoolii waliin fataa jedhan. Kakanaan dura shamarran fedhii isaaniitiin quba isaaniitiin fataa jedhan surrakkoo isaaniiti. Kana itti gaafatamaan mataa dubartii san ta'a malee. Waan nama adabsiisu hin qabu. Shamarri takka kaarotiidhaan yoo ijaazaa buute kaarotii isa itti gaafatamaan kaarotii. Nama har'a diddiidhaan uleensi bira taa'ee shatteedhaan si garafa baatirii sitti ibse waan akkanaa asirratti dalagu kun dhiira akkami kun. Ina mee laala garaagarummaan fiilmi viidiyoo kanaa fi viidiyoon kanaa duraa garaagarummaa inni qabu laala. Warra kanaan dura qubaan waan barbaadu dalagu shamarran teenna lakkaa dubartiin teenna jennee gorsaa turre. Warra deebisee kaarotii diimtuu jettan tanaan waan hin taane dalagu lakkii abboo kaarotii si barbaachisu. Yaa shamara teenna lakkii jennee gorsaa turre. Ta'uufii isiitii jaalalli qabee kilorooksii dhuunfee kilorooksii dhuuf ajjeesu barbaaddus lakkii yaa shamarre yaa abboo ati intala durbaati. Wanni akkanaa si barbaachisu lakki mucayyoo jedhaanii turre. Amma dubbiin kun achii siqee jira. Dubbiin kun achii siqee jira. Ijoolleen amma waan kana dalagan rabbii kiyya akka gadhee waggaa 50 isiniisisuu danda'a. Suud Arabiyaa keessatti yoo barbaachisaa taate umrii keessan guutuu mana hidhaa isin teessisa viidiyoon kun. Viidiyoon amma isin dalagdan ijoollee shamarranii irratti kun jechuudha. Dirqamaan nam tokko addaan qabee luka kee jedhee viidiyoo nama waraabuun maali jedhata? Yakka gudeeddaati kun. Rakkii isin raawwattan yakka gudeeddaati. Ani garuu jaarsummaa dhufe bakka kanatti. Nam tokko tokko Ameerikaa ta'uu wanni kun waan siyaasaatii miti beeka. Wanni kun polotikaa miti. Namni obboleettii qabu ni aara. Namni kamuu aartanii dubbachuu jirtan garuu gabaabsuu qabna. Maaliif irraa barachuu qaba warri kana duuba dhufu. Jawaalli kiyya kuni yoo ani beekeetini waan gaarii ittiin hin dubbatin yoo ani jara na nuukiyaatti isin dachaasuu qabna dirqama. Dirqama nuukiyaa viidiyoo hin qabne isin deebisuu qabna hagan mamuudhu wallaaltani. Bakka silkii iskiriinii kana isin irraa fuunee nuukiyaa duraanii tabara Haayila Sillaasee sanitti deebuu qabdi bara san hin jirtu na fakkaate. Silkiin kaameeraa qabu kun isin hin barbaachisu jechuudha bara. Itti fayyadamuu hin dandeenye waan bu'aa qabuu fi waan bu'aa hin qabne addaan baafachuu yoo isin hin danda'in dirqama silkii bututtuu siim kaardii qofa nyaattu ta kaameeraa waan takka viidiyoo waraabne kanatti isin deebisuu qabnaan. Waa tolchuu barattan, waaqi bibbirii godhuu barattan, maalii barattan, viidiyoo achi dha'uu, viidiyoo as muruu, waa tolchuu kanaan alatti sammuun keessaa waan biraan yaadu. Yakki amma ijoolleen Suud Arabiyaa keessatti dalagan kuni yakka nasbeedhaan ijoollee kana adabu jechuudha. Yoo diqqaate hidhaa waggaa 20 waggaa 30 itti murteessisuu waan danda'u jechuudha. Kuni kijibaa miti. Ana amma ijoollee tana qabsiisuu yoo barbaade as ta'ee achitti qabsiisuu ni danda'a. Nama tokkocha qofa nama iqaamaa qabu yoo argadhe mallaqa wacii bakka barbaachisu Oromoo yoo har'a itti kadhadhe ijoollee sana hin qabsiisa akkam? Waqasa man billaahi hin qabsiisa. Kijibaa osoo hin taane dhugaadha. Garuu warri viidiyoo kana waraabdan viidiyoon kuni soba jettanii gadi baatanii hatattama dhiifama gaafachuu qabdan. Viidiyoon kuni dogoggoraa. Viidiyoo sobaan ba'ee, viidiyoo dhugaatii miti, dhiifama nuu godhaa uummata Oromoon waan kana dalayilee ijoollee walumaa galleetiniin akka qalliititti waan kana goone jettanii hatattamaan dhiifama gaafachuu qabdan. Uummanni Oromoo uummata bal'aadha isinitti dallalee jira. Sabni Oromoo saba bal'aadha isinitti dallalee jira. Maal taatan isin? Ulamaa baay'eetu jira. Hattan tokkoffaa doolaa keessa jirtan laaluu qabdan. Anarra biyya Faranjii keessa taa'ee wallaahi fedhaa galatti viidiyoo dhalaa takkaa waraabee ittiin viidiyoo irra gadhiisuu hin danda'u. Viidiyoo shamara takkaa. Osoo shamarri takka naan ayyamin viidiyoo daqiiqaa takkaa waraabee gadhiisuu mirga hin qabu. Na hiisisa, na adabsiisa. Waggaa 10 na hiisisuu danda'a. Waggaa 15 na hiisisuu danda'a.
ayyamaan alatti viidiyoo kamuu waraabdanii baasuu hin dandeessan. Isin ijoollee kaballaa itti naqanii asiin shatteen naqaa, asiin uleen garafaa, viidiyoo namaa waraabuun dogoggora yakka jechuudha. Ani waan asirra jechuu barbaadu jawaala kaameeraa qabu kana isin irraa guuruudha guutumattuyyuu. Ijoolleen biyya Arabaa jirtan, nu jeexanii jirtan, ofiis rakkootti oofaa jirtan, wallaalummaa hagana qabe nama hin baratin jechuudha isin. Viidiyoo waraabuun birqii wayii isin fakkaata. Kanarraan shamara dullaan tumtanii viidiyoo waraabdanii. Viidiyoo namni isin waraabdan kun bar viidiyoo isin ajjeesisiisu. Dargaggeeyyan haadha kolfiitanii shamarran isaan waraabdan. Ijoolleen amma isin viidiyoo waraabdan sun footoo keessan kofa daqiiqaa takkaa feesbuuk irratti yoo poosti goote waqasaman billaahi dachii jalaa isin fuuti shurtaan suuta rabiya dachii jalaa. Eessabbaa keessanii dheessu eddan. Godhata akka seenuu hin dandeessan jechuudha. Viidiyoo teessan san qofata isin dalaytan san maxxansanii yakka sagaagalummaa biyya Arabaa keessatti niitii teetiin alatti eenyus ayyame. Qasiimaa nikaayaa irraa qabda. Biyya Arabaa keessa jiraataa turree baru. Dhalaa takka qasiimaa isii osoo irraa hin qabaanne waraqaa niitiitii jedhu kan nikaayaa osoo irraa hin qabaanne wajji buluu shari'aan si ayyamu hin jiru. Nuti biyya keessattis mootummaan nu ajjeesa. Biyya hambaattittis waliin miinu taa'a. Walaa gorsitu. Waan amma ijoolleen kun dalagan uummanni Oromoo bal'aan dhiifama godhaafi. Irra dabruu fi qabna. Tatana caaltuu waayeetu jira. Walumaa galatti warri har'a viidiyoo shamarran kanaa waraabdan. Anka kanaan dura komii takkan qabu. Ka kanaan dura shamarran teenna yoo kaarotiidhaan waan barbaadde of goote rakkoo isiiti. Ka qubaan waan barbaade godhe rakkoo isiiti. Ka baangaalii jaalate rakkoo isiiti. Kana ka isin bira teettanii dullaan shatteedhaan garasaa ilma ilaala. Warra jaarsaaf jaartii ijaazaa wal buufatee walirratti qabdan rakkoo bira. Kuni amma wallaahi billaahi hin kakadhaan. Ujoollee suuxa rabiyaa keessatti dhalaatan har'a viidiyoo isaanii waraabanii gadi baasan kana waggaa 30-40 hiisisuu danda'a. San biraan taree nasbee isaaniitti adabsiisuu danda'a suuxa rabiyaa keessatti. Nasbee isaanii diratii jechuudha. Ani har'a jawaala kanatti fayyadamuu yoo hin beekne namaa kennuu qabdan ijoolleen silkii iskiriimii warri qabattan, silkii kaameeraa qabu, silkii viidiyoo qabu warri qabattan ijoolleen wallaalummaan isinitti jirtu nama birii kenna. Warri fayyadamee beekutti haa fayyadamu. Waa'ee rabbii nu barsiisa. Waa'ee nashiidaa rabbii nutti hima. Akkaataa itti fayyadaman. Yoo dandeettan barumsa ittiin nuu dabarsa. Viidiyoo ittiin waraabdaniifi miti. Sanumaayyuu dirqamaan viidiyoo dhalaa waraabuu eenyutu isin ayyame? Yakka gudeeddaa raawwattan isin. Ijaazaa buufachuu osoo hin taane yakka gudeeddaa irra raawwattan jedhama kun amma. Akkasitti fudhata addunyaan. Isin adabsiisa umrii keessan guutuu. Bakka feeteen seentee bahuu hin dandeessu akkam? Har'a mana saniin jijjiiradha yoo ati jette footoon kee tokkochi feesbuuk irra gadhiifamnaan bakka feetetti namni si awwaalu hin jiru. Namni si dhoysuu danda'u hin jiru. Namni fuudhee goda si kaa'u hin jiru. Marti isaa gabbaasee akkasii darbaa jechuudha. Maaliif wal irratti dalaynanu? Maaliif wal awwaalla? Maaliif wal miina? Baandee waan feetee yoo taate ati safuu beeki jedhan. Safuu beeka. Tokkoffaa wallaahi wabillaahi rabbii kiyya akka kadhee. Wanni isin beekuu qabdan jawaala harkaa qabdan kan agartanii. Anamma silkii kiyyaan isin haasa'aa jira. Waan anammas dubbatee taa'aa jiru kana sooshaal miidiyaa irra deemaa jira. Waan anas taa'ee haasa'aa jiru kuni marti. Awurooppaa taa'ee na dhageeffachuu jira. Ameerikaa taa'ee na dhageeffachuu jira. Addunyaa kana mararraa namni afaan kiyya hin beekne hatta na jala dhufee na laaluu jira. Viidiyoo isin shamarran garafaa waraabdan san isin qaldiif osoo dalaytanii ila dhugaa isinitti himaan qaldimaafuu shamarran sanii walii galtanii ila waan tokko beekuu qabdan jedhan. Sooshaal miidiyaa jechuun maal akka ta'e baradhaa jalqaba. Waan tokko qaldimaafati. Nama tokko osoo miidhuufuu hin taane ashoofaa wayiif. Yoo waan akkanaa gootee viidiyoo gadhiiste addunyaan marti ittiin tashwiisha taati. Ittiin cinqaman jechuudha. Sooshaal miidiyaa jechuun waan akkanaati. Kanaafi wanti ani isiniin jechuu barbaadu ijoolleen teenna ijoolleen biyya Arabaa nama kamuyyuu nama viidiyoo dhalaatiin naggaadu nama viidiyoo shamaraa buusee shamara viidiyoo waraabeetiin rakkoo akkanaarra raawwatu qabsiisuun mana hidhaa seensisuun adabbii isarratti fudhachuun waan qallaaliidha. Waan baay'ee salphaadha. Garuu waliin miinu nurraa taa'a ijoolleen Oromoo. Qeerroon Oromoo taa'a shamarran miinatti of miidhuu deemaa jirtani. Ijoollee shamarranii irratti rakkoo dalainatti rakkoo ofiin ga'uu deemtan har'a ijoolleen tuni. Osoo qabamtanii harka poolisii suutii buutanii waan isin eeggatu beektu. Osoo qabamtanii harka shurxaa suuxa rabiyaa buutanii waan isin eeggatu beektu. Yookaan isin fannisu yookaan waggaa 30-40 hidhamtu. Viidiyoo daqiiqaa muraasaa kana jecha. Viidiyoo daqiiqaa muraasaa kan shamarranii irraa birrii ittiin nyaattaniin alatti. Adabbii mallaqa jaraa nyaattan malee. Viidiyoo masaa'atii kana yakka sagaagalummaatiin biyya Arabaa keessatti jechuudha. Oromoon garaa walii bal'annee bara. Rakkoo walirra dalaguun wallaalle. Maal taatan isin? Wal miidhuun hin barbaachisu. Isin adabu osoo barbaadan isin adabanii. Biyya san keessa nama meeqa jira namni qaama qabu suura rabiya. Fakkeenya ijoolleen sun jidda jiraatte haa jennu. Jiddaan keessa isin qabsiisuun qallaaliidha. Footoon kee qofti maxxannaan viidiyoo takkaatti tana qofa shurxaatti kennan shurxaan suudiititti allaqee dhumateera.
Ati gaafa sanii ennuu sababa jechuu edda gaafa mana hidhaa ol galte oromootu akkana na godhe oromootu na ajjeesisiise oromootu na hiisise garuu simatuuf irra dalage. Kanaafi waan dalagdan irraa waa baradha. Garuu viidiyoon ijoollee kanaa viidiyoo kanaan duraa maraanuu adda. Ana biratti yakka gudeeddaati kun. Yakka gudeedda jedhama. Ijaazaa buufachuun jedhamu kun. Yakka gudeedda dirqamaan shamarran irratti waan hin taane hojjechuudha kun. Adabanii shamarran garafanii luka kee addaan qabii. Akka godhi kuni maali? Maali kuni gudeeddaa miti? Addunyaanis akkasi fudhatti anis akkani fudhadha. Garuu akkattii sanaan akka kiyyatti dhiifame isinii godhu. Uummanni Oromoon bal'as akka dhiifame isinii godhu abdii qaba. Akka waan kana uummanni keenya hundi irra isinii taru abdii qaba. Garuu ofitti hin taphatinaa. Ofitti hin taphatinaa ijoolleen teenya jedhan. Nu dirqama silkii nuukiyaa isinii bituu hin qabnu. Dirqama nuukiyaa duraanii tasiinii qofa nyaatu ta kaameeraa hin qabne tam ittiin dawwannattan san isinii bituu hin qabnu yoo isin agar muru wal laaloo taatan maal goona sila yoo isin sooshaal miidiyaatti fayyadamuu laattan akkam goona nu viidiyoo dhalaa fideefati beekaa hin taatu viidiyoo shamaraa waraabdeefati hayyuu hin taatu maan rakkoo qaba jawaar irraa barumsa fudhattani jawaar viidiyoo dhalaa waraabeetii ka oromoon miiliyoona shantamaa jalatti kufee kadhataa jiru waan gaarii saba isaatii dalagee eenyutu viidiyoo dhalaa waraabee gurgaye kanatu salphinna walirra dalaguun hin garbaachisu walin miinu taa'a. Waliin salphifnu taa'a waluma kadhanna ani garuu isa dhumaati kana booda nam tokko viidiyoo dhalaa gadi baase taanaaniin wallaahi billaahi nama seeraan waraqaa biyya sanii qabu barbaannee biyya fedhe haa ta'u Dubaay haa ta'u Kuweet haa ta'u Katar haa ta'u shurxaa qofatti viidiyoo isaa itti kennanii mana hidhaa galchuudha nama akkasii irraa barata warri kana booda dhufu ani ijoollee ammaa tana majammaraa dogoggora kana irra taraaf akka kiyyatti uummanni Oromoo bal'aan irra kutaafi ijoollee tana amma nam tokko tokko. Waan barbaaddan anatu godhaa ijoollee san seera jala oolchaa ijoollee san adabaa nama jedhaa jiru jira. Kuni garuu dogoggora ta'uu danda'a. Ijoolleen sun wanni kun agana gaanseen waan badaadha kuni. Waan isaan ajjeesisiisuu danda'u. Waan nasbee isaanii balleessuu danda'u waan ta'eef Oromoon bal'aadha. Waan kakanaa oliitu walii irra taraa turre. Amma booda waan akkanaatitti hin deebina. Uummanni Oromoo bal'aan sheekkoleen teenna ulamaa otiin teenna dhiifama godhaafi. Wanni kuni waan ijoollee kana miidhu isin martuu ni beektu. Ujoolleen kun seera dhiyaatan taanaan waggaa 30 gadiin adabaman. Waggaa 40 gadiin adabaman. Yookaan nasbee adabamuu danda'u. Hin beekamu. Allaahu aalam. Waan qallaalii isinitti hin fakkaatin jiran. Rabbii kiyya akka kadhe. Waan qallaalii. Ani narra biyya faranjii jiru biqaati yallahu. Waan akkanaa hojjechuu. Viidiyoo nama takkaa maxxansuu dandeettiin qabuwan. Waa takka isinitti himu. Biyyaan jiru kanatti. Awurooppaa keessatti. Ayyama namaatii dhala fotoo nama kaasuu hin dandeettu. Rabbii kiyya akka kadhe. Mirgi namaa hagana kabajama. Yaa uummata wallaala. Uummata silkii birrii 2,300 hin qabattanii deemtan bu'aa silkii sanii warra hin beekne ribeeqatti isin dachaasudha. Silkii ribeeqaa dullatti shari'aa qofa keessa isinii ka'anii arabni wayita hojii qofa isinitti akka bilbiltu akka isin viidiyoo takka laalle akka isin feesbuuk hin fayyadamne isin gochutu ture bakka. Kana bu'aan keessan uummata wallaalaa akkanaa waliin oromummaa himanna nuti. Isin galee ala amma ayyama namaatiin alatti footoo namni na kaasuu danda'u hin jiru. Himachuu mirga guutuu qaba maaliif footoo na kaaste? Ilamee ilaali footoo. Ana akkana dhaabatu kana footoo na kaasuu mirga hin qabu nam tokko. Hagana sii kabajama mirgi kee. Nama takka achi tartee footoo isaa kaasuu miti. Luka kee addaan qabi, luka kee akkas godhi, luka kee samii kaayi, luka kee dachi kaayi jettee hunduu keessa seentee viidiyoo namaa waraabuu dhiisi. Ayyama kiyyaan alatti footoo na kaasuu mirga hin qabdooti. Ayyama kiyyaan alatti balii dan ta'inaa ijoolleen teenya. Wallaalaan ta'inaa baradhaa. Namarraa waa baradhaa. Yoo namni isin gorsu fudhadhaa. Uffata qabuu deemaa jirtan. Nasbee keessan miidhuu deemaa jirtan. Miidhaa ofirra raawwachuu deemaa jirtan. Rakkoo sammuu keessan irra fiduu deemaa jirtan. Har'a isin qabsiisuu hin dandeenye maal jettan as teenye? Ijoollee suudha rabiyyaatti waan akkanaa dalaydan tana rabbi kakadheen qabamtanii maal jettan? Isin qabsiisuu barbaannaan uummanni Oromoo isin qabsiisa. Sakandii takka ittiin fudhattani. Eessabbaa keessanii dhayxan. Xayyaara kamtu fuudha Itoophiyaas deebisa? Warri har'a mana hidhaa keessa jiru ijoolleen teenya suudha rabiyyaa keessatti rabbii jedhaa biyyaan nuu deebisaa uu jennee kadhannee dadhabaa jirra. Isinillee afaan keennan asii kaanee kirsii isinitti bannee shurxaa poolisii suudiititti isin finnee. Dirqama mana keessaa isin baamnee isin ari'uu qabnaa horii qabdu. Isa dhumaati. Gorsa isiniif haa ta'u. Isiniin adabbiin jammaru Oromoon. Nuti ka biyyaan nu miidhaa jiran xiqqaatee ijoollee teenya ta suudiitti tabiraa miidhamaa jirtu osoo jirtu irraan daballee viidiyoo keessa shurxaa suudiititti kennuun barbaannu. Dhiifama godhaa fi uummanni Oromoo bal'aan dogoggoraan dalagame. Wanni dalagame waan badaadha. Haa ta'uuti garuu Oromoon garaa bal'ata. Oromoon hayyuudha. Oromoon beekaadha. An akka kiyyaatitti obsaa. Waan tana caalluu baay'ee obsaa jirra. Oromoo. Uummanni keenya bal'aan jechuun warri aartanii immooshinii keessa galtanii nama imaan buusee bo'ee jira. An akka kiyyaatti baay'ee natti dhagaame. Wallaahi billaahi natti dhagaame. Nama guba. Dhugaa rabbiitiitti nama guba. Kuni viidiyoo shamarri fedhaan waraabdee fi ka giddiin
ilmoon dhiiraa takka shamara bira teettee viidiyoo waraabdu jarana wal addaa beeka. Kuni akka gudeeddaatiin gaafachiisa ijoollee kana. Ummanni keenya kana beeytanii irraa gabaabbachuu qabdan. Jara rakkoo ga'u duratti ijoollee tana yoo seera dhiyeessine rakkoo akkamittuu irra ga'aa beekuu qaba ummanni keenya. Kanaafi dhiifama godhuufii qabdan. Takkattii tana jechuu gorsuu qabdan. Amma booda wanni akkanaa yoo deebi'e barbaannee nama kamuu haa ta'u tarkaanfiin irratti haa fudhatamu waan jedhu irratti walii galuu qabna. Maaliifi kanaan dura namni shamarran gidduun viidiyoo waraabeen jiru. Jaalalumaan wal waraaban osoma waliin ciisufaa dhohisee waraabaa ture malee namni akkana uleen garafaa ati baatirii tibsi ati akkas godhi ja'aniitiin ijoollee dullaantumaniitiin viidiyoo waraaban kanaan dura tarre kuni viidiyoo jalqabaati. Viidiyoo jalqabaati kanaafi wanni ani jechuu barbaadu an akka dhiifamaa tokkotti uummanni Oromoo bal'aan ulamaa hin kenne sheeyini kenne waan biraa dhiifama isin hin gaafadhu anna ta dhiifamaa yoo rabbi dhiifama godhee malee namni jaraa dhiifama godhuu danda'u hin jiru. Ka ani jechuu barbaadu seeratti dhiyeessu wallahi nama jala bu'ee hordofaa jiru jira ijoollee tana. Nama gadi fageenyaan ijoollee tana jala bu'ee akka ijoolleen tun qabamanii seera dhiyaatan irratti dalagaa jiru jira. Nama ijoollee tana barbaadee poolisii qabsiisuudhaaf deemaa jiru jira. Kanuyyuu irraa osoo dhaabbatee barbaadaan. Ijoolleen tun qabamte taanaan jireenya jaraatiin addaan galtee jirti. Waggaa 30-40 hidhamti. Nagaafadhaa kana waan isaanitti murtaa'u. Fannisuu danda'an shurtaan suudii. Yakka gudeeddaa biyya Arabaa keessa jirtanii bara ijoollee bakka jirtanillee of hin dagatinaame. Dowlaa Arabaa keessa jirtanii bara. Qasiimaa mee amma waan naan jedhu kun sobaa jedhamu. Namni waraqaa ni kaayaa hin qabne dubartii takka waliin yoo argame shurtaan maa siin jetti. Shurtaan suudii. Zinaa dalayde jedhan si ajjeesuu danda'u. Isin ammoo ka viidiyoo waraabdanii lafaa qabdan kun qofti ragaa miti. Ragaa biraan barbaachisuu bal isin. Poolisii qofa harka isin buusuudha malee keessan ragaa iyyuu hin barbaachisuu iyyuu ijoolle. Ragaa iyyuu hin barbaachisuu isinii dhumatee jiraa jechuudha. Kanaafi uummanni keenya rabbii keessanumaa jedhaa dhiisaafi. Wallaahi wa billaahi waan nama mudatu namni kamuu hin beeku. Numarti har'a nagayaa. Numarti har'a rakkoo hin qabnu. Numarti har'a badii hin dalayne. Abbaa nagayaa abbaa qulqulluu fakkeessina. Garuu rabbiin qofa qulqulluun. Rabbi dachii fi samii uume qofa qulqulluun namni hin dogoggorre hin jiru. Ilmoon namaa tuni shayxaana. Nasbeen namaa tuni shayxaana. Nama dogoggorsiti. Irra taruufii qabdan Oromootiyya. Irra taruufii qabdan ulamaa'otiin teenna. Irra taruufii qabdan sheekoleen teenna. Rabbiin isaanii haa dhiisu nu dhiisuufii qabna. Waan biraa osoo hin ta'in jaraa dhiisuun seerumatti jara dhiyeessuu dhabuudha. Karama seeraatiin jara barbaaduu dhabuudha. Seeraan jara barbaaduu dhiisuudha kana jaraa dhiisuun jarris kana beekanii amma achirraa barachuu qaban. Eenyumaayyuu yoo ta'e eenyuma feete ta'e amma booda jechuudha. Dhiifamni hin jiru. Nuti Oromoodha. Nuti Oromoodha jedhan walimmii nu dhiisa. Wallahi walimmii nu dhiisa rabbii jedha. Biyya Arabaa keessatti waan namarra dalagu nama beeytanii isin marti. Waa isin caala beeyna. Nama dirqamaan viidiyoo waraabuu miti. Kama jaalalaan si waliin ciise san poolisiin osoo akkasitti qabde rakkoo sirra ga'u beeyta waraqaa ni kaayoo ati harkaan qabaatiin rakkoo si mudatu beeyta obboleessa kiyya. Kanaaf uummanni keenya uummanni bal'aan saba Oromoo dhiifama nuu godhaafi. Amma booda viidiyoo kanallee warri yuutuubii haa ta'u warri feesbuuk irratti peejiin guddifataa jirtu haa ta'u warri sooshaal miidiyaa irra facaasaa jirtu haa ta'u nurraa dhiisa rabbuma sodaadhaa dhaaba. Ani takkaa viidiyoo dhalaa tokkocha feesbuuka kanarra facaaseen beeku. Takka! Waan fedhe yoo ta'e, ka fedhe yoo arge, ka kaarotii, ka qubaa, ka maarre, wallaahi billaahi sunni nama fedha ofiitiin akkas dalayte yaa jennu shamarran. Sanuma guyyaa takka feesbuuka kiyya jala gadhiisee hin beeku. Guyyaa takkatti maan na barbaachisaa jiran wanti akkanaa na barbaachisu. Ka amma dubbatamaa jirru nasbe. Ijoolleen dhiiraa suni diraamaa dalayna jedhanii wallaalummaa isaaniiti. Silkii maayii kana bitatte see ijoolleen sun. Silkii amma uummanni ittiin fayyadamu Samsungii kana ta'ee. Haayifoonii ta'ee amma bitatte ijoolleen sun silkii addisiidha fireeshii. Waan telefoonni kun fayyadu hin beekan. Bu'aa silkii kanaan beekan. Viidiyoo abbaa barbaadanii dhaanii lafaan dhaanii waraabanii feesbuuk irratti poost. Abbaa barbaadan gacciisi aniinii dirqamaan waraabuu. Nama ijaazaa achi dhufe hunda jiisitee waraabuu. Maalikaa kanaaf bitatte silkii? Simiidha kuni waan simiidhu dalagu jirta. Yookaan ribeeqaa deebii. Samsungii maalii silkii iskiriimii qabu kana ofirraa gurguri. Ribeeqaa ta'e bitadhu takka rabbi wallaalaa si godhe. Takka rabbii sammuu doofaa duraanii si deebise silkii kee ofirraa gurguri. Shari'aa qofa keessa kaadhu feesbuuka maaliin laalini viidiyoo waraabuu hin dandeessu ittiin dawwali araba kee waliin dalagaa kee ofa dhobboleessa kiyya. Wallaalaa hagana maraa yoo taatan jechuudha. Walumaa galatti silkii ka rabbii sitti kennee fi silkiin kun amma waa baay'ee of keessaa qaba. Ijoollee biyya arabaa hin beeytan isin martuu waan dalagaa jirta. Footoo namaa gaggalabbatu, ol galabbatu, achi tolchu, as bareechisu, gabbareechisu yoo barbaadan fuutanii Ameerikaa of kaa'u. Yoo barbaadan fuutanii Abiyyii bira uf kaa'u, yoo barbaadan fuutanii Jawaar bira uf kaa'u, yoo barbaadan fuutanii biyya feetan uf fidu kuni tolee jira.
kana godhuu dandeessu garuu waan amma isin miidhu waan dhiibbaa isin raggeessu qabeenya keetirratti nasbee keetitti waan dhiibbaa sitti fidu ittiin hin dalagin keessattuu waa'ee viidiyoo kana viidiyoo seeraan ala dhoorgamu viidiyoo shamaraa haa ta'u viidiyoo magaragaraa waan si salphisuu danda'u gadi hin furin. Kaasatan viidiyoo dubartii dirqamaa waraabu kuni gifeelish jedhetti jarmanii wallaahi badaa macarrashaadha. As keessa osoo taate sakandii takkatti hin fudhattu jechuudha seera jala si olchu sakandii matakka. Hinjiru wanni akkasii mirga nama tokkos harbuu hin dandeessu. Ayyama takkaan alatti footoo na kaasuu hin dandeessu. Giddiin luka addaan qabi jettee viidiyoo kiyya waraabuu dhiisi. Yoo ani hin barbaadiin viidiyoo kiyya yoo waraabde maaf waraabdeedhee ittiin si gaafachiisuu danda'a. Keeyyatatu jira kan ittiin adabsiisu jechuudha. Kana baradhaa ijoolleen teenya. Silkii keessan jalqaba bu'aa isaa bara. Faayidaa isaa bara. Hindee bararra wayita isin suudii teettanii viidiyoo san gadhiistan takkatti asin nu bira dhufee ilaaluu jirra bara. Kana sooshaal miidiyaa jechuun. Sini galee waan gaariif waan badaallee miidiyaa jechuudha bar silkiin keessan kan ittiin amma isin dubbataa jirtan kun amma miidiyaadha. Nama meeqa na dhageeffataa jira. Badaanis gaariinis waan kanarratti ufeeguu qaba. Bilchiginnaa ta'i, obbadiyoo ta'i, maarree ta'i, abbaa feete ta'i. Kuni nasbee keetiin taphachuudha. Kuni siyaasaa miti. Uf awwaalaa jirta obboleessa kiyya boolla qottee. Uf qabbaraa jirta obboleessa kiyya boolla qottee. Kanaaf shamara miidhatti uf miidhuu deemaa jirtan ijoolleen biyya Arabaa. Shamarran salphifnatti uf salphisuu deemaa jirtan ijoolleen biyya Arabaa. Shamara kolfisiifnee addunyaa biratti baamnee viidiyoo namni 5,000 haa daawwatu jettanii osoo deemtan akira irratti uf salphisuu deemaa jirtan. Akira rakkoo ofirra fiduu deemaa jirtan jechuudha. Kanaaf viidiyoon amma gadi dhiifame viidiyoo kanaan duraatiin waan adda isa godhu waan baay'eetu jira. Kanaafuuyyuu viidiyoo kanarratti ijoollee san uummanni Oromoo bal'aan dhiifama osoo gootaniif yaan akka kiyyaatti gaariidha jedha. Gaariidha jedha. Garuu uummanni Oromoo itti kutate taanaan ijoollee san bakka jarri jirtu barbirsee baasee seera dhiyeessuu ni danda'a. Bakka jarri jiran boolla jalaa fuudhee seera dhiyeessuu ni danda'a. Kana gochuu ni danda'a. Bakka fedhe tarkaanfii irra fudhachuu barbaadan Oromoon ni fudhata. Keessattuu biyya Arabaa keessatti Itoophiyaa hin jirtu. Abiyyi bira jiraattee akka hangaasaa Ibrahim waan tokko nama godhuu hin dandeessu. Poolisitu eega hangaasaa. Si eenyutu si eega miskiina Rabbi. Osoo ati ciiftu curtaan mana seenee manaan si fuudhee gassi baasa jechuudha. Kanaaf waliin miinu irra walii haa tarru uummanni guutuun bal'aan warri aartanii mooshinii keessa galtan dhiifama godhaafi. Wallaahi namni kamuu inuma haxaa dalaga. Haxaa dabarku. Musiibaa dabaru. Musiibaa dabaru jedhan waan qallaalii seetaniisi. Rabbi tuusi salphisa. Homa gaarii sitti fakkaatee waan badaa dalayda. Homa gaarii si fakkaatee waan hin taane hojjetta. An akka kiyyatti dhiifama biraa osoo hin taane seeraan adabsiisu waan akkasiisan irratti dhiifama godhaafi. Ka kana booda dhufu ammoo bakka argametti nama shamarran teenna giddiin garafee viidiyoo waraabe. Waan danda'amu hunda goonee bakka jirru maraa Oromoo marti wal qarqaarree seera dhiyeessita. Itti walii galuu qabna kanarratti. Bakka feene haa jiraannu Awurooppaa, Ameerikaa, Awustiraaliyaa maarre barbaanneetiin seeratti dhiyeessuu qabna. Barumsa ta'a warra hafeef jechuudha. Osoo viidiyoon akkanaa kanaan dura ba'ee uummata kanaaf gorsi kennamee jiraate dhiifama goonuuf silaa ijoollee kana. Garuu viidiyoon akkanaa isa jalqabaati. Ka kanaan dura gadi ba'aa dire viidiyoo meeqa? Tokkoffaa viidiyoo kaarotiiti. Lammaffaan viidiyoo qubaati. Sadaffaa warra bangaalii jettan kana. Afuraffaarratti jaarsa jaartii namaa hatu. Ka dirqamaan ijoolleen shamara tumtee viidiyoo waraabdu kunis awwalaati akka kiyyatti. Ani argee hin beeku kanaan dura. Nama dirqamaan ijoollee shamara akkanatti dhuqa addaan qabee akka godhi jedhee viidiyoo waraabu argee hin beeku. Ka ani arge akkamii kaameeraa dhoysanii mana keessatti osoo shamarran tana gammachiisee osoo beefaa viidiyoo kan waraabutu ture kanaan dura. Kuni amma ijoollee tana umrii guutuu adabaa bara. Wallaahi billaahi kuni akka gudeeddaati akkasi qabuu qabda uummanni keenya. Hin dogoggorinaa. Ijoollee tana seera dhiyeessuun duratti viidiyoon kun ijoollee tana gama adabsiisaa laaluu qabdan dhiifama godhaafi. Warri dhiifama hin jiru jettan dhiifama godhaafi. Rabbiinu dhiifama jaraan godhu. Maaliifi ijoolleen kun Oromoodha natti fakkaate. Akka haasaa isaaniititti ilmaan Oromooti. Ilmaan Oromooti. Badii isaanii kana takkatti tana irra tarraa'aafi. Lammaffaa itti haa deebi'ani. Itti haa deebi'ani. Kanaafuu waan akka kiyyaatti dhiifamni barbaachisaadha. Rabbiinleen dhiifama numa jaalata. Waan kam keessattuu dhiifamni waan gaarii bara. Waan namaa dhiisuu waan baay'ee bareedaadha. Ijoolleen suuta arabiyaa jirtan keessattuu isiniin jedhuu barbaada. Namni biyya sanitti ijoollee san rakkoo irraan gahuu danda'uu fi adabsiisuu danda'ullee uummata suuta arabiyaa keessa jiru warra iqaamaa qabu keessattuu sheeka haa ta'u, dargaggeessa haa ta'u, dardara haa ta'u waan anamma isiniin jedhu kana mee sammuu keessanii fudhaa tilmaama. Ijoollee san osoo seeratti dhiyeessin dura mee yoo qabsiisee rakkoo akkamiitti irra gaha. Ijoollee tana wayi ajjeesanii moo adabbii waggaa hagamii jira adabsiisa. Kana madaaluu qabdan. Amma nama baay'eetu argaa jiraani. Nama biyyoota garagaraa biyyoota faranjii kana keessa taa'ee waan barbaachisu anatu kafalaa ijoollee sannaa adabaa jedhaa jiru jira. Isin akkasitti hin deemina. Dikkoo taragaaggaa
badiin kuni badii jalqabaati dhiifaman goonaafi dhiifama godhaafi abiyyiin ujoollee baay'ee suutiin ujala dararaa jiraami nama yakkata kan qabne nama badiita kan qabne tanniin ammoo gaaf isinitti achi kennitan yookaan ijatee san duratti fannisu tushaadhaan gulana isinis ni seenoitu isinis seenaan isin gaafataa ujoolleentu wallaalummarraa dalagan malee beekumsaaf hin dalayne namni beekaa waan akkanaan godhu wallaalummarraa godhan horii ta'uu isaaniiti silkii kana jalqabaa bitatan na fakkaatte silkii amma ittiin viidiyoo dalagan kana awwal marraa bitatte se'a yoo lammaffaa itti deebi'an rakkoon qabu itti walii galleetuma shurxaa suudii barbaannee bakka jarri jiran hundatti seeraan tuyne qabsiisuu ni dandeenya birritu dalaga waan ta'eef jechuudha kanaaf akka kiyyatti dhiifamni barbaachisaadha oromooti yaa saba rakkataa saba cunqurfamaa dhiifamni gaarii dhiifamni jiru warra jettan hin beekamu namni kamuu hin dogoggora beektan warrumaarra jara adabuudhaaf cinqamu kana borbadii dalaga anumaarra badii nagaan qabu kanatu borrakkoo dalaga kanaafi rabbumatu si qaxa'aa qaxaa kanarraa rabbi nama maraa haa qajeelchuu keessattuu ijoolleen teenya ijoolleen biyya arabaa bu'aa silkii kanaa beekaa isiniin jechuu barbaadeeti isinii galee osoo akka dimokiraasiitii warra biyya faranjii jiru kanatu viidiyoo dhalaga diyaasa hin ta'u waan akkasii isin keessattuu biyyi keessa jirtan biyya waan akkanaa yoo isin qabde isin adabuu dandeessu biyya arabaa dowlaa arabaati mucaan kun baalageedhaa akkana dalaga jedhanii osoo poolisii tokko si kennanii adabbiin sitti kennamu adabbii cimaadha tokkoffaa kana beekutu isinirra jiraata. As keessatti shamarri takkana jaalattee waan fedhe yoo hin godhe seerri na gaafatu hin jiru. Biyya sanitti ammoo zinaa dalagde jedheetumaan mucaan tokko poolisii yoo si kenne si adabuu danda'an. Viidiyoo waraabuu miti zinama dalagde jedhanii dharumaan yoo si qabsiisan biyya arabaa keessatti wallaahi si adabuu ni danda'u. Kana beekee uummanni keenya uummanni bal'aan uummanni garaa bal'atu kuni waliin jiraachuuf jirraa jechuudha. Kanaafi dogoggora amma dalagame kan ammata mara dallansiisee diqqaa guddaa boochisaa jiru kana uummanni keenya akkuma aartaniin obsa kana irra tartaniitiin dhiifama godhuu qabdan jedha. Yoo natti aartanis warri natti mufattanis dhiifama naa godhaa. Dhiifamni ana biratti waan gaarii jedhee yaadaa. Kanaaf an namaa tokko cinqaa keessa galchuu adabuuf hin jarjaru. Maaliifii irraa waan tokko baratta. Itti aansita carraa tokko lama sadii kennitee fi achi booda adabuu dandeessa. Waa adabuun qallaaliidha waan ta'eef jechuudha. Kanuma isiniin jechuu barbaada ilmaan Oromoo qaqqaali galatoomaa ulfaadhaa. Fayyaan haa ta'a warri natti aartanis dhiifama naa godhaa dhiifamni waa maraafuu gaariidha jedhee yaada kanuma dabarfachuu dhufee viidiyoon kuni garuu warri ijoollee kana adabuu deemtan viidiyoon kun ijoollee tan haganas bee jaraa baasuutitti viidiyoo deemu waan ta'eef kana jalqaba gamaagama isiniin jechuu barbaada asumatti isinirraa dhaabaa seera harka namni ga'e tokko waan ulfaataadha waan jabaadha isiniin jechuu barbaade fayyaan haa ta'a galatooma warra gammaatitti obsaan dhageeffattan hundi keessan. Jiraadha. Ijoolleen teenna garuu viidiyoo shamaraa waraabuudhaaf hin maraatinaa isiniin jedhaa nagaattinaa jiraadha.